Ihraamni kanatti gisee kuni ihraamaaf giseenii fi boolee irraa ihraamni hoggaanii fi godhatamu keessaa'u jechuudha. Namni umraa godhuu barbaadu hoggaa ihraama godhatu eessarraa godhachuu qaba waan jedhu. Bikki inni irraa godhachuu qabu yoonii fi haa makkatti buutaa ta'e namni kuni kan xayyaara makkaa fudhatuu jira bararaa makkaa. Yoo makkatti kan bu'u taate qaxxitaa jechuudha. Ihraama eerpoortii yookaan dirree xayyaaraa kan boolee irraa godhachuutu barbaachisaadha. Maaliif yalamlam jedhanii ikki miiqaata ihraama osoonii fi ihraama ammalee dabruu hin taane yoo ihraama ammalee dabarte dhiiga buusuu qabda waa qaluu qabda. Bikki suni yalamlam jidda dura waan ta'eef eerpoortiin yoonii fi bararaan asirraa kan ka'u taate boolee irraa hoggaa ka'ee qaxxitaa jidda seena. Ati miiqaata san gubbaa dabartaa jechuudha. Miiqaata san gubbaa akka hin dabarreef wanti godhuun barbaachisu maali? Boolee irraa ihraama godhatta. Hogguu san miiqaata bira dabartus rakkoon qabu. Miiqaata jechuun bikka ihraama irraa godhatan huccuu ihraamaa adii tan irraa uffatanii jechuudha. Hogguus jidda hoggaa inni si buuse qaxxixaa maaliin eegalta? Xawaafaatu eegalamaa jechuudha. Arkaanni umraadhaa gurguddaan jechuudha. Akkuma beekamu kan duraa ihraama godhachuudha. Ihraama kan duraa eega godhatte boodaan itti aansuudhaan ihraama eega xawaafa jechuudha. Ihraama eega godhatte boodaan xawaafa xawaafa boodaan eega xawaafa goote boodaan qaxxitaa sa'aayii seente jechuudha. Fiiguu safaa fi marwaa iddoo fiita. Kana waan ta'eef nutis amma haala sanitti yelamlamirraa wanti barraan keenya jiddatti waan bu'uuf jecha asirraa godhachuun barbaachisaa ta'e ihraama gara san deemnaa nagaan rabbiin haa geessu warra umraa fi hajjii waajibaatiis godhu rabbi nu haa godhu sheenaa duniyaa karaa jalaa rabbi nu haa baasu. والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين وبعد. الآن نحن في الحرم، حرم مكي خيستي، حرم مكة خيستي درا قديني في حرم دكتور أكما إحرامني جودا هقا قدمو wantarraa godhama eerpoortii irraa godhama namni makkatti bu'uu barbaade miiqaata bikka sila ihraama irraa godhatan san waan siif hin beekamneef jecha xayyaara irratti bararaan gubbaa si dabarsa waan ta'eef eegas hoggaanii fi dhuftu funduka uteelatti buuta uteelatti hoggaa buute yoo salaatan salaatin salaata salaattee eegasii makka keessa seenuun yeroo takka takka yeroo namni walxaxxii jira karaan seenuu namatti hin danda'amne yoo akkas ta'e xiqqishoo eeggatteeti eegas boodaan ihraama waan qabduuf addaan hin dhaabbatu ihraamaa fi ihraama boodaan qaxxixaa seentee jechuun daayirektumaan seentee xawaafa goota xawaafa saniis gizee gootu keessaa'uu namni dura dhufu nama gaggaafachuu qaba. Haramiin hin deema mee xawaafa yoo umraa taate umraa eessaan umraa umraa xawaafa umraa umraa jechaa deemta. Hoggaa seente xawaafa bikki irraa eegaluu qabdu bikka hajar al aswad wanta magariisa takkaatu jira ifaa magariisa ifaa magariisa saniin barfuullee taateeti almuhaadaat jaaniin jechuudha. Bitaan kee gara ifaa magariisaa sanarraa eega gama bitaatiin gama harka bitaa gara ka'abaatti aanee harki mirgaa kee ifa magariisa sanitti aanee achirraa eegalte jechuudha. Hoggaa deemtee achiin bikka sanitti deebitu akka itti ammaas lamata deebitee achitti deebitu 2 3 4 jecha akkasitti deemte jechuudha. Hoggaa bikka san geessu Hajar al-Aswad dhungachuun hedduu ulfaataadha. Ulfaataa yoo ni fite illee Garuu bikka san hoggaa geessu wanti godhuu qabdu, yoo dhungachuun siif hin mijjooyne, harkaan salaam jetteetuma, harkaan salaam jetteeniituma harkuma kee dhungatta. Bikka sanitti namni hedduun waan dararamuuf jecha harka kee dhungattee eegas boodaan ammas addan dhaabdu. Qaxxitaa eessatti deemta? Masa'aa jaaniin. Masa'aa jechuun bikka fiigan. Gaara Safaatii fi Marwaa iddoo itti fiigan saniis nama gaafachaa deemta. Amma nama gaafatteetuma eeysal eeynal masa'aa jenna. Namni barreeffama Arabii dubbisuu danda'u ni arkaa. Masa'aa san ammas hoggaa dura dheeytu Safaarraa kaatee hoggaanii fi gara Marwaa hoggaa dheeytu takka ittaan, hoggaa lamata deebitus ammas lama ittaan, takkittiin dheeytu takkatti saabamti, tan deebitus lamatti saabamti. Eegas boodaan tana boodaan amma fixachuuf deemta umraa, umraa duraa jechuudha. Umraa duraa eega achirraa hogguu 7 fiide boodaan gama boodaatti maaltuutu hafa? Halqi jaaniin, rifeensa murachuu yookaan haaddachuu. Rifeensa ni haaddattaa jechuudha. Eega rifeensa haaddattee bikka rifeensa itti haaddatan, yoo rifeensa ni muratte, dubartiin numa xiqqishuma akkana murtii, hin haaddattu rifeensa. Eegas eega rifeensa haaddatte boodaan khalaasati mata hallula taatee jirti jechuudha. Huccuu ihraamaa ofirraa baasuu, eegas amma rifeensa haaddannee gama bishaan Zamzam dhuguudhaatti jechuudha. Bishaan Zamzamirraayis dhuguun, bishaan Zamzam attadallucu minhaa jee ergamaan Rabbii sallallahu alaihi wasallam. Bishaan Zamzamirraa, zamzam maa shuriba limaa shuriba, wama dhugeef taha. Irraa dhuguun hedduu bareedaadha. Isarraa quufuun ammaasis tadallucu jaaniin, qaceellotti irraa dhuguun sun, bishaan Zamzamirraa kun waan hedduu faayidaa gurguddoo qabu. Sanirraa wama niyyattee dhuydeef siif taha Rabbiin, wama dhuydeef jechuudha. Saniif siif taha. Warra kanarraas qooda guddaa qabu haa godhu. Xawaafni jechuudha yoo xiqqaatee umraa takka godhuudhaaf sa'a 4 akkana sirraa fudhata. Guyyaa takkatti umraa lamaa fi lamallee godhuu ni danda'a. Namni akkam jabaa sadiillee godhuu ni danda'a yoo ni danda'a. Garuu eessatti deebi'a? San booda itti deebi'anii irraa umraan godhamtu. Insha Allah fuulduraaf viidiyoo itti aantu keessatti bal'inaan kan irraa dubbannu ta'a. Har'aaf asumatti dhaabbanna. Warra khayrii hundaafu Rabbiin isaaniif toofiqa kannee fi waan bikkituun qabdu irraayis qooda guddaa qabu Rabbi nu haa godhu. Nama dadadhabaa keenyaas warra bikka kanallee ga'u haala isaaniillee mijeessanii fi kan hin danda'inillee, ka danda'es laaffisee fi kan danda'inis harka Rabbiin harka isaa laaffisee fi itti kannee bikka kana ga'u Rabbi haa godhu. Warra namni biraa sababa bikka kana gahuudhaaf sababa ta'e hundaahu isaan saniis khayrii isaan niyyatanii olitti Rabbiin haa milkeessu. Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. Sagantaa teenya ta itti aantuun insha Allah wal dhufna, barnoota umraa fi hajjiitii wajjiin wal qabatee.